Kana booda jireenya Abrashii fi Hermeellaa keessaa bahii hin barbaachistu namoota ashqabaaxii akkanaa fakkeessitu akkanaa hin barbaannu waan ta'eef jireenya Abrashii fi Hermeellaa keessaa bahii isaanii tokko haa ta'anii ruuttanii hin barbaadu jettee miti haga namni kadhatu kadhatamtee miti kanaafuu jireenya Abrashii fi Ruuttaa keessaa hin bahii. Innaa jireenya Abrashii fi Hermeellaa keessaa bahii jennaan jireenya Abrashii fi Ruuttaa keessaa bahu jedhani. Hermeellaa achuma lafa godhe jechuudha. Innaa jireenya isaanii keessaa bahu maal fidda? Amma sababa eenyutti wal lolaa jirtan? Sababa eenyu irratti akkas wal huutan? Ajaa'ibuma qabdu boo. Innaa nagaa siniif haa ta'u anis nagaadha galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraata sin bira saa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii sabiskiraayibii sheerii godhaa siniin jedha. Innaa biiniin har'aa dhufee jechuudha. Har'aa Amiiruutu na yaame maaliif akka na yaame hin beeku garuu moo'itu dhimma Abrashii fi Ruuttaati jedheeti yaada. Haa ta'uyyuu malee gara keessatiin baay'ee kan na arrabsee fi haasofti isaa baay'ee kan namatti hin tolledha na arrabsaa ture. Kanaafuu moo'itu har'a na yaamee jira maaliif akka na yaame hin beeku kanaafan asitti eegaa. Kaleessa immoo viidiyoo inni Hermeellaa wajjin gadhiise argitanii jirtanii. Maaliif hagana fakkeessuun maaliif akka barbaachise naaf hin galle. Osoo danda'amee Ruuttaa fi Abrashii walitti araarsuu yaaluudha malee akkamittiin ishee jajjabeessa dhaqee. Akkasuma kan akka Abeelaa kan akka Buruk kan akka Amiiruu hundi ishiitu fakkeessituudha kan akka waliitii kan mataa hin qabne. Innaa moo'itu ana akkanaan jedhetti jireenya Abrashii fi Hermeellaa keessaa bahaa jedheeti kan inni Tigistinaa barreesse. Innaa inni sammuu akkamii qaba? Isaa sammuu akkamii qabanii maaliifi? Innaa Ruuttaan illee wantoonni isheen gootes gaarii waan ta'in gaarii miti jedheen itti hima. Abrashii illee akkasuma gaarii waan ta'in gaarii miti jedheen itti hima. Ani bakka dhugaan jirtuun dhaabadha. Yoomiyyuu akka barbaadanis na godhan akka barbaadanis ta'anii an dhugaarraa nan dabsanii an dhugaarraa hin dabu ammallee Ruuttaa cinaadhaa hin dhabamu. Maaliif jennaani bakka dhugaan jiruun dhaabadha. Annaa baqa baay'ee aare jechuudha biiniin Ruuttaadhaaf qallaalii dubbataare hillim godheetuma dhaabbatee dubbata. Annaa Ruuttaan illee wantoonni engada goote natti hin tolle kan dastaa ariite jechuudha. Kan dastaa ariite natti hin tolle maaliif jennaani dastaanii isheedhaaf jedhee reebbamee isheedhaaf jedhee waan meeqa ta'e garuu annaa dastaan Ruuttaadhaaf waan meeqa ta'e garuu Ruuttaan akkas goote isheetti illee garuu akka wanti isheen gootu wanti sirrii hin taane ittiin hima. Kanaafuu Abrash qofa miti ani Abrash irraan wal lola tokko hin qabu akkasuma akkuma dursa siniin jedhe wal dhabdee hin qabu garuu moo'itu wantoota dhugaa jiru irratti falma. Ani biiniin dhugaarra namni dabsu hin jiru. Annaa sun moo'itu gobichi basma amka akkamii akka ta'e moochi. Annaa maraatee jechuudha. Annaan dhufe kan walumaa galattuyyuu ni dhufe dhufnaani harkatti qabe biiniin jechuudha. Harka cabbatuu dide maarri maaf nan cabbanne hin cabbate akkasittuu jechuudha ammoo deebi'ee. Annaa harka akkas ta'anii boodatti annaa maaliif na yaamtedhe maaliif na barbaaddennaan ani kanas si barbaadee fi kaameraa fiddee haa dhuftuuf osoo hin taane ofii kee qofa akka dhuftu barbaadeenii jedhe. Annaa kaameraa fiddee haa dhuftuuf osoo hin taane akka kophaa kee dhuftu barbaadeen jennaani. Annaa wantoonni hunduu silaa kan kaameraati jedheetin kaameraa fidee dhufedhe. Annaa wantoota ani wanti si barbaadee fi tokkoffaani jireenya Hermeellaatii fi jireenya Abrash gidduudha akka baatu jedhe. Ati maal waan taateef na baasta jedhe. Ati maali jedhe. Ani nama jedhe. Nama ta'uu kee beeka. Kam isitu na baasaare jireenya isaanii keessa. Inni jireenya Hermeellaatii fi Abrash keessa baheedhaani sun immoo itu jireenya Abrashii fi Ruuttaa keessan bahuudha. Innaa jaalattee baataa sin agarsiisa. Maal fidda? Wanta akkasiin dhaga'uudhaa sun biiniin jechuudha. Akkam baane natu silaala. Annaa
nama hin beekne nama hin gadda dhufee akkasitti ashqaabbatu maaliif sin barbaachise? Walumaa galatti isinii warroonni wanta akkanaa irra deemtanii godhaa jirtan kuni ashqaabbattoota yookiin fakkoostoota. Sanuu hin liqiidhaan mi'a maalii keessan tokkotti wal lolchiisan jedhama. Maaltu wal lolchisiisame? Abbaan dhimmaatiif dhimmaatu wal dhiiseera. Isin maaltu lafatti akkana isin godha? Hin dhiistanii dhaabattanii ilaaltanii akkuma namoota kaanii jechuudha. Mee maarkiin jechuudha maark kan jedhamu sun. Annaa erga gisee san didameeti erga ruuttan gara maatii ofii deebiteeti tasa waa'ee isaanii kaameraa qabatee dhufee hin beeku. Harkuma baafate keessa dhugaa rabbi. Osoo zim jedhanii ilaalanii odoo ruutta jala deemanii guyyaa guyyaan kadhachuu baatanii. Annaa kadhaan kuni ruuttan akka yeroo ooftu yookaan immoo itu garaa jabaatti ishee taasisanitti fakkaate. Annaa kadhaan kun hunda doo jiraachuu baate ruuttan hanga hoonaan turtu. Maaliif jenna Abrishni jaalatti durumarraa illee odoo itti fakkeessuu baatanii ruuttan akkana jechuu baatanii dubbii nagana dheerattu jechuudha. Dubbii nagana dheerattu warroota jala deemuun itti fakkeessee bakka akkana Abrish akkana akkasii ruuttanii jedhaniini wantoota baay'een akka babal'atu taasisee jechuudha. Anna engada inni dhufee jedhanii Ameeruun jechuudha Abrish. Eenyu biinidhaan jechuudha. Inni deemeera. Kanaafuu ishiin jireenya ofii keessaa baastee deemee miti. Kanaafuu immoo isaan lamaa walitti deebi'uu qaban. Ruutta diddee miti jedhe. Ruutta fi Abrish adda bahanii miti jenna lakki hin baane. Hagam ergixanyaa jedhe. 100% ergixanyaa jedhe. Anna ajaa'ibuma jedhaa baran. Ajaa'iba. Yaa Rabbi ajaa'ibuma. Anna kanaafuu bakka Abrish fi ruuttan gargar bahanitti immoo Hermeellaa fi Abrishin gargar baasuu maaltu sin naqsisee? Ammallee taanaan borullee taanaan Abrish fi ruuttan gargar hin bahanii sinumatu qilleessa irratti hafa jedheen beeknu jechuudha. Hin baata taanaan amma walumaa galatti jireenya Abrish fi Hermeellaa keessa hin baata taanaan bahi. Kana booddee garuu waliin dhisnudha. Maal fiddee? Wanna fidsittan argisiisa. Wanti fiddumu hin jiru. Akkanumaaf inni immoo sittan agarsiisa yeroo dhiyoo keessatti. Mee dhimma keessaniif jettaniiti moo irratti lolaa jirtu? Mee eenyutti garuu? Innaa ruuttanii dastaa wajjin kaameraa duuba waan isheen goote maalti beekama deessu jechuudha. Ruuttanii mattoo ergixanyaa obboleettii ta'uudhaan amana sirriitti ruuttadhaa bar jedhee. Ruuttattiin boonta jechuudha. Annaa akkasii dhugaa Rabbi. Viidiyoon akkana fakkaata hudhee wal qabatanii. Annaa haala sanii dhimma malee jechuudha. Dhimma malee biiniin immoo itu erga inni deemee kinoo akkana ta'aa namni jireenya isaanii keessa na baasuus hin jiru. Garuu immoo jitu isa kana bakka argadhutti nan argadheeti. Viidiyoon kan namati. Annaa akkana fakkaataa laayikii, subscribe, share gochuun irraa fatinaa. Bye bye.